Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Ahibbatii Fillaah Bakka jirtanitti nageenyi Rabbii, Rahmanni Rabbii, jaalalti Rabbii isin irratti haa jiraatu jechaa Kallamanii indamaa yaghiibu zawjii jette. Jaarsi kiyya na biraa fagaannaan na dubbise jette. Fitnatul WhatsApp, fitnaa gartee WhatsApp jechuudha. Jaarsi kiyya na biraa fagaannaan gurbaan tokko na dubbise jetti. Mata dureen isii. Imraatun caashat hayaatahaa haani'atan maca zawjiha alhabiib. Intaloon jaarsa isiitii wajji jaalalaa fi kabajaan jiruu bareedaa jiraatti jechuu. Hedduu jaarsi isii nama gartee garaa laafuuf, nama gartee haalaan isii kabaju. Duuba walaxdatun min allaxzaat gaaf tokko ghalaba zawjahaa khidmaa gartee akka gartee WhatsApp telefoona biteefii WhatsApp itti fayyadamtu jaarsa isii gaafatte isiin. Jaarsi dalagaa deema. Isiin duuba isiin akka kophaa hin taane je'eeti telefoonallee biteefii eegasii WhatsApp fi waa hunda godheef jechuudha. Duuba yaalatnaa indamaa naqlu osoo Rabbi sodaannee gizeenii fi gartee jaarsi keenya jaarsi gartee hoggaanii fi nama biraa fagaate osoo Rabbi sodaannee ja'a. Osoo haraam irraa fagaannee ja'a. Hoggaanii fi jaarsi gartee nu biraa fagaate. Yaa obboleettii tiyyaa ja'a duuba. Yaa obboleettii tiyya laa tufsidii hayaataki jiruu tee hin balleessinii. Shahawaa xiqishoo takkaaf jiruu tee hin balleessinii ja'a duuba. Laa takuunii jaarsa kee abbaa mana keetii hin ganin. Walaw khaanaki osoo si ganellee hin ganinii ja'a. فالنبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي عليه الصلاة والسلام waan jedhe أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك amaanaa gartee nama si amaneef geessi, amaanaa nama si amaneef geessi jedha, nama si gane hin ganinii, osoo si ganellee hin ganinii jedha duuba. فإن قابلتيه بالخيانة yooni fi khiyaanaan isa qeebaltu tahe waa sadiin qixaaxamta, waa sadiin qixaaxamta. Ta dura huduuda Rabbii dabarta, daangaa Rabbii dabarta, Rabbiin sitti dallana. Ta lammadaa jiruu tee balleessita, akka ati kasaartu inni kasaaru. Ta sadaffaa guyyaa qiyaamaa alaabaa nama gartee nama ganuuf alaabaatu dhaabbata. Akka ati kasaarte, ka lammadaatti akka ati kasaartetti inni hin kasaaru, li'annahu sin ganne. Ka sadaffaa alaabaa dhaabbata guyyaa qiyaamaa. Yunsabu likulli yunsabu laka yani yawma alqiyaama liwaa'un lighadrikaa jedhuuba. Waan ati gartee sababaa itti ganteef alaabaa taa'aa kee kanarratti alaabaa si dhaaban. Alaabaan sun maal jetti? Nama gane, nama gartee nama gane ja'amteeti beekamta jechuudha. Akkuma Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahih keessatti yunsabu likulli ghaadirin liwaa'un yawma alqiyaama, hadiisa Bukhaarii Muslim gabaasan. Nama gartee nama ganuuf cufa guyyaa qiyaamaa alaabaatutu dhaabbataa fi jedhe. Ihdarii min ghadabi Allah, dallansuu Rabbi irraa fagaadhu ja'a duuba. Dubartii hagamii hagam jaarsi isii hoggaanii fi biraa fagaate jechuudha. Shabaaba hagamii hagam gara WhatsAppii fi Facebookii fi miidiyaa adda addaatii wajji haasoytu. Dardara hagamii hagamii wajji kan haasoytu hoggaanii fi jaarsi haguma gartee manarraa bahuu ta'eeydu hagamii hagamii jiraa jee duuba. Wa su'aalii gaaffiin tiyyaa jee limaadha الزواج إذا كنت لا تحفظين maaliif heerumtaa jaa gaaffiin tiyya, maaliif heerumta yoonii fi gartee haraam irraa iftiisuu baatte maaliif heerumtaa jaa duuba. Yoonii fi jaarsi keessi biraa yoo deeme yoo eeguu baatte maaliif heerumtaa jaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa shari'aa nu godhee jaa duuba, akka nafsee teenya gartee hamturraa eegnu. Walaa taqrabu zinaa nuun jee Rabbi, zinatti hin dhiyaatinaa nuun jee. فهذا السبيل karaan kuni لو كان فيه خيرا osoon fi karaan zinaa kun khayrii qabaatu tahe ما حرم الله علينا ربي nurratti haraam hin goonee jedhe. وبعض النساء dubartiin garii اليوم يعني زمن amma nuti jirru kana keessatti تقول في نفسها nafseen isii keessatti ni jetti jedhe كما خانني سأخونه. Akka inni na ganetti anis nin ganaaf. Akka inni naa dalagetti anis nin dalagaaf. Akka inni gartee akkana na godhetti anis nin godhaan. Isa garaa hin guba. Garaa dachitti hin galche jettii jedhe. Haakadaa amarana Allah. Akkanatti Rabbiin nu ajaje. Sila akkanumatti Rabbiin nu ajaje. Ta'ammalii ukhtil afiifa. Yaa obboleettii tiyya kabajamtuu. Ta Rabbiin ulfeeysee, Rabbiin gartee muslima godhee ulfeeysee, yaa obboleeytii tiyya tan xaaharaa, yaa obboleeytii tiyya tan qulqulluu ja'a duuba. Fi ayyi lahzatin sa'amuut. Ta'ammalii yaadi ja'a. Fi ayyi lahzatin sa'amuut. Yeroo kamiin du'a jedhii yaadi. Gaaf tokko duuti kee hin oolamu. Afalaa nattaqillaah, sila Rabbiin sodaannu? Alladhii yaraana, ka Rabbi nu arku, hoggaanii fi gartee nuti gara gaggalle cufa Rabbi nu arku sila hin sodaannu? Yaa obboleettii tiyya qaalii ja'a, laa yanfa'uki, sin fayyaduu ja'a duuba. Waa hunda kee Rabbiin na anaa kana hin argu jettee, namni anaa kana hin argu jettee, ka Rabbiin si argu Rabbi irraanfattee, jaarsa kee duubatti gartee isaafin dalaga, isaafin akkana godha, isaan garaa guba jettee deemuun san sin fayyadu, yaa obboleettii tiyya ja'a duuba. Duuba qissaa isaa eegalee anna imra'atan, dubartiin takka, haawala ya'ni ahadu shabaab, gurbaa dardaraa tokkootutu isii tan dubbisuuf fedhe jechuu karaa WhatsAppiidhaan. Isiin dubbisa, isiin jalaan deebistu. Walammaa ya'isa minhaa wa min ijaabatihaa, hoggaanii fi ittuma kataba, hin deebistuuf, ittuma kataba, hin deebistuuf. Yaa bareedduu tiyya, ati bara akkasii, ati bara akkanaa, ati akkasii akkasi jeetu waa hedduu barreessaaf, isiin hin deebistuuf. Hoggaanii fi garaa muratee, qaala lahaa akhbiriini sabab, sababaa nan dubbisneef mee naa himii jeen. Sababaa ati nan dubbisneef maali, mee naa himii jeen duuba. Faqaala limaadhaa laa, maaliif gartee laa, maaliif anaa wajjin hin qananiine jeen. Haasawa gartee maaliif hin qananiine, maaliif naa wajjin hin haasofne, haasawa bareedaan siif haasawa, maaliif naa wajjin hin haasofne jeen. Fa'ajaabathu qaa'ilatan, akkana jettee deebisteef duuba. Wallaahi laysa lii mut'a, wallaahi qananiin naaf hin jiru, atamatta'u bihaa illaa ma'a zawji, kan qananiin gartee ani itti qanani'u hin jiru jaarsa kiyyaa wajji malee jetteen. Qananiin ani itti badhaadhu, taniin itti gammadu jaarsa kiyyaa wajji malee hin jiru jetteen duuba. Yaa subhaanallah, laqad akramanii wa hafadanii, bar jaarsi kiyya na kabajee, jaarsi kiyya bar na tiisee, wa ahabbanii, na jaalatee, wa wathaqa ya'ni wa wathaqa bii, anaa kana amanee. Wallaah wallaahi, Rabbittiin sii kakadha, laa akhuunu amaanatahu, amaanaa isaa abadan hin ganu ani. Amaanaa isaa inni gartee amna na biraa deemus, as jiraachuu baatus, isa gartee waa hin ganu jetteen duuba. Hattaa law quxicat cunuqi, osoo mormi kiyya murame, osooniif hin gartee du'e, osoo mormi kiyya murame, abadan isa hin ganu, sin dubbisu sababaan kanaa jetteen. Maal jettee deebiteeti? Uhibbu zawjii jetteen, jaarsa kiyya, abbaa mana kiyyaan hin jaaladha, laa uhibbu ahadan siwaahu min albashar. Yaa subhaanallah, dubar jaarsa kiyyaa ala nama tokko gartee dhiira tokko duniyaa tanarratti namuma tokko hin jaaladhu jette. Jaarsummaaf nama tokko gartee dhiira tokko hin jaaladhu jette, jaarsa kiyya haalaan hin jaaladhaanii. Huwa abii wa ummii, inni bar haadha tiyya, abbaa kiyya. Huwa zawjii wa akhii, inni jaarsa kiyya, obboleessa kiyya. Huwa kullu maa amlik, inni waa hunda, waan gartee ani handhurfatu, waan ani qabu hunda, inni bar jiruu tiyyaa jechuudha, inni jiruu tiyyaa, inni waa hunda kiyyaa jetteen. Ayna tilka nisaa? Dubartiin akkanaa eessa jirti? Dubartiin akkanaa eessa jirti jaa duuba abbaan keessaa kana himu. Dubartiin akkanaa eessa jirti zamana kana, ta akkanatti hoggaa jaarsi biraa deeme akkanatti if qabdee, waa hundarraa if qabdee, akkanatti jaarsasii kabachiistee, if kabajjee jaarsasiillee kabachiistu eessa jirti jaa duuba. Na'am, waan isin yaadachiisu sifaa gartee ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan je'e. Faqaala qiila li rasuulillah sallallahu alaihi wasallam ayu nisaa khayr, dubartii tamtu irra caalaa, irra caaltu ja'anii rasuula Rabbii gaafatanii. Qaala allatii tasurruhu idhaa nazar, hoggaanii fi. Jaarsi ijaan laale das isa gootu, isa gammachiistu. Wa tuxiicuhu idhaa amar, hoggaaniif inni ajaje qaalii isa gootu. Walaa tukhaalifuhu fi nafsihaa wa maalihaa bimaa yakrah, qaama isiitiif, walaa tukhaalifuhu fi nafsihaa, nafsee isiitii fi horii isii keessattillee waan inni isa gartee hin faalleessine suntu caala jeen. Irra caaltuun waan inni jibbuun isa hin faalleessine, waan inni jibbuun qaama isiitii fi nafsee isiitii fi horii isiitiin keessattillee waan inni jibbuun isa hin faalleessitu. Hoggaaniif ilaale ni gammada, hoggaanifi ajaje qaalii hayyee yaa abbaa mana kiyyaa jettiin. Nafsee isiitii fi horii isii keessattillee isa gartee waan inni jibbuun isa hin kallaftu, isa hin faalleessitu. Yaa subhaanallah. وقال الله تعالى، ربي سبحانه وتعالى waan jee: فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Isaanan gartee فالصالحات, dubartii saalihtoota gaggaarii ta'an, tan halkan salaataan dhaabbattu, hoggaanii fi jaarsi biraa fagaate iftiisan hedduu faarse Rabbiin. فالصالحات قانتات أي مطيعات لله, warreen qaalii Rabbii godhan. حافظات للغيب أي مطيعات لأزواجهن, qaalii jaarsa isaanii godhan. حتى في الغيب, hoggaanii fi jaarsii fagaatellee, yoo jaarsi fagoo jiraate, yoo jaarsi bira hin jiraanne, dalagaaf deeme, imaltuuf deeme, biyya biroo deeme, qaama isii ta'eetu jechuudha, nafsee isii ta'eetu, horii isii ta'eetu, horii isaa ka'eetu, mana isii ilmaan isii ka'eetu, mana isaa ilmaan isaa ka'eetu. Dubartii akkanaa tana Rabbiin ni faarse duuba. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله jee Rabbiin. Yaa subhaanallah. وذلك بحفظ الله, tika Rabbiitiin sun, وتوفيقه لهن, waffaqiinsa gartee Rabbiin isaa waffaqe. لا من أنفسهن, nafsee isaanii irraa kan ta'in. فإن النفس أمارة بالسوء, nafseen hamtutti nama ajajji. ولكن من توكل على الله كفاه, nama Rabbitti hirkate Rabbiin ni geeyaaf, Rabbiin ni geeyaaf jechuudha. فأين أنت منهن أختي العفيفة؟ Ati eessa jirta dubartii tana keessaa, yaa obboleettii tiyya, yaa qaali? لا تعصي الله, Rabbi gartee hin kallafin, Rabbi hin faalleessin. وحافظي على زوجك, jaarsa keetii fadhu, nafsee tee, horii kee, nafsee tee, horii isaa, ilmaan isaa, mana isaa tiisiif. Nama si gane hin ganin, nama si gane hin ganin. Khiyaanaa yoo sirratti dalagan hin feetu, nama irratti khiyaanaa hin dalagin. اللهم احفظ بناتنا, yaa Rabbi, dubartii teenya nuuf tiisi, hamtuurraa nu tiisi, haraamirraa nu tiisi, dubartii teenya nuuf qaceelchi. Yaa Rabbi, jaartoolee gartee obboleeyyan keenya cufa dubartii saaliha nu godhi, dubartii Rabbiin faarse yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, dubartii warreen gartee jaarsa isaaniitii wajji jannata waliin qanani'an, yaa Rabbi, dubartii teenya akkas godhi. Yaa Rabbi, dubartii jaarsa isaanii biratti jaalatamoo kabajamoo godhi, jaarsa isaaniitillee jaartoolee isaanii biratti jaalatamoo kabajamoo godhi. Obboleeyyan, bultii obboleeyyan kiyyaa cufa, yaa Rabbi, bultii riskii, bultii ilmaanii, bultii riskii, bultii horii, bultii halaal, bultii gartee gammachuu, bultii gaddan qabne, bultii gartee Rabbiin jaalatu, bultii iimaanaa, yaa Rabbi, bultii akkasii godhiif, bultii obboleeyyan kiyya cufaa'u. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Viidiyoo kana share nu godha insha Allah. السلام عليكم.